Bismillah walhamdulillah والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. Arragaa guyyaan guyyaa guddaadha. Du'aa'illee gaa salaata asrii boodani qabna. Ni beeytan namuu kuta maali marsaa shanaffaa jechuu. Arraan tana asrii ka du'aa'ii goonu dhukkubsataaf goonaa, ka hidhaa jiruuf goonaa, ka bultii barbaaduuf goonaa, haajaa hundaaf goonaa jechuun ni beeytanii. Kutaan jechuun marsaa shanaffaadha jechuun yoo rabbi jaarraa baatii bira dabarre guyyuu jumaa asrii booda goona, arraas ni goona jeetiin gaa insha Allah. Yoo rabbi biraa taate, yoo goytaa biraa taate, arallee ni goona jechuu. Maal jettaniin du'aayii jechuu. Duuba wahiin na dhibee qaraatii gartee guyyaa jum'ataa kana ka gartee masjida keessan namni qara'u kana Ameerikaas, Kanadaas, Awurooppaas, Awustiraaliyaas hangaan deddeemee gun arku ugguu jum'aa namni gartee seenee waa guyyaa jum'ataa haa ta'u, guyyuma biraatu haa ta'u, namuu moobaayila baneetuma akkanuma taa'ee dabarsa. Yoo kitaaba qabaatees akkanuma bana, ijumaan laala. Wanni tun dhiiroo qaraatiidha. Ulamaa'iin tajwiidaa hoo maal ja'an? Mee bakka kana namutti yaada. Ee, wahiin na dhibe. Wahiin na dhibee jechu. Guyyaa jum'ataa masgida yoo seente namuu qur'aana banee sagalee masgida guutuu namni dhibbi meeqa keessa jiru. Sagaleen takka hin dhagayamu jechu. Sagaleen takka nam tokko kan if dhageessisu hin jiru guuqaru. Wanni kun nu dhibee, ulamaa'iin tajwiidaa maal ja'an? Amma san duratti ergamaan goytaa alayhi salatu wasalaam maal ja'a? Man qara'a harfan min kitaabillah falahu bihi hasana والحسنة بعشر أمثالها، لا أقول ألف لام ميم ولكن ألف حرف ولام حرف وميم حرف جي أكثيني إيه ولك أبي سجين. من قرأ جا، mee bakka kana fida. Man qara'a jechuun namni dubbise ja. Namni dubbise kitaaba rabbii qubee irratti 10 qabaa je. Qubee irratti 10 qabaa je, fidala tokko jechuu. Fidala tokko irratti harfii 10 qaba je. Laa aqulu alif laam miim, alif la sadeen kana wali qabee takkan jedhu, alifis 10, laamilleen 10, miimilleen 10 jeemi. Fidalli gartee qubeen sadeen kun 30 je. Man qara'a jee malee yoo masgida amma seene, amma gaafa Naayiroobii jirru hoggaa masgiddan seennu, amma keessaafuu hedduu gaa namoonni beeytanii karaa jaha salaannaa masgida gartee Shee Umar hafizahullah, masgid Abubakar kan Naayiroobiidha. Hoggaa achi seennee qaraannu, jum'aa kana hogguu seentu akka gaagura kinniisaatti masgiinni akkas zuu ja'a jechuudha. Si gammachiisa hogguu qaroo namni. Nama rabbashuu osoo hin taane, at least if dhageessa jechuudha. At least if dhageessa hogguu qaroo. Amma immoo hogguun amma masgida hunda seenu namni kitaaba ni bana. Kunoo kitaabni kanuma godhi gaa. Akkanatti taa'a, kunoo akkanatti taa'a. Numa laala. Numa bana. Numa laala. Numa bana. If hin dhageessisu. Ammoo qara'u jira. Ijaan laala. Numa garagalcha. Numa laala. Numa garagalcha. Sadhiiroo qaraatii jira moo? Ulamaa'iin tajwiidaa ni dide waan kana. Qaraatiin ja'amu. At least if dhageessisuu qabdaa. Hadiisa daliila cimaa jira bakka kana. Daliila cimaa adii. Man qara'a ja'a bar. Afaan Arabii bar namuu numa beeka. Man qara'a ja'a bar. Namni dubbise ja'a. Hay, hogguun duuba kitaaba akkanuma qabee taa'u. Akkanuma garagalcha. Moobaayila ta'us akkanuma godha. Afaan hidhiin bar hin sossootu bar. Akkana qabee bar. Numa garagalcha. Dhiiroo, inni kun qaraatiidha. Ani anuma dhibdee gaa. Rasuulli Rabbii alayhi salaatu wasalaam maal ja'a? Man qara'a harfan min kitaabillah. Falahu bihi hasana wal hasanatu bi'ashri amsaalihaa. 10n dhawamti jee qubeen takka. Fidalli tokko 10n dhawama jee. Yaa nama hogguu qaraatu yoo at least maal jaan ulamaa'iin tajwiidaa, ulamaa'iin qur'aanaa ka akka Dr. Ayman, ka addunyaarra beekame, akkaataa 10 ka gartee mataa keessaa qabu, akkaataa 10 ka qaru. Egaa maal jaa? Kuni ta'ammula jaa, xiinxalu jira malee qara'utti hin jiru. Qaraatitti hin jiru. Qaraatichi jiraachuu isaa wanni beeynuun ilmi namaa goohee masgiida keessa cinaa salaatu nama rabbashuu sun taane at least if dhageessisuu qabaa hogguu qaru. Mee masgiida Ameerikaa seenaa laala. Masgiida Kanadaa seenaa laala. Nama sagalee maaliif dhageessu? Masgiidni guutuun cal. Guyyaan jummata. Namuu quraana harkaa qaba. Laan numa garagalcha. Bari hidhiin hin sossootu bar. Hidhiin hin sossootu bar. Rasuulli Rabbii man qara'a ja. Man qara'a ja. Namni qara'e, namni dubbise. Duuba yaa sheekaati qara'aa jettee ol fuudhaa jette hin jenne, waniin hin jechu jiru. Sagalee osoo ol hin fuune if dhageessisuudhaan hidhiin haa sossoohu, arrabni haa sossoohu. Hay. Ee nammeeysiin kara biraa dubbachuuchi hin jiru. Maaliif? Wanni kun ibaadaadha. Qur'aana jechuun ibaadaadha. Hogguun seenu anuma ajaa'ibe. Zamana dheeraa numaan laala. Na moobaayila harkaa qabus akkanuma godha. Afaan cufa. Afaan isaa cufaadha, hidhaadha. Ammoo ergamaan goytaa man qara'a ja'a. Harfan min kitaabillah falahu bihi ashra hasana wal hasanatu bi ashri amsaalihaa laa aquulu alif laam miim.